siin jen homa fede yoo ta'e abbaa fede gartee yoo sagalee. Isaallee hidhan namni jaamaan illee akka waa balleesse haga waan barbaade san argatutti tasgabbii fi gartee tasgabbeessu biyyaallee hin dandeenye namuu nu argee jira. Dubbiin kana hayyuu kamtu jira amma kaaddaan hiike mazaa afaan barreessu kana kun hadha sadarkaa argatee jira hadha uumiti oomiti kanniin narraa dhiisi maalii isin qaayitanii miti caafa adaafaa narraa kanniin irraa hin beeku maalii isin qaayita kana tokkicha isaa addaan hin beeku an bichaa beekadha dubbiin akkasii. Oromoo akkasii Oromoo biyya alaa eda'uu Oromoo dhumtee eda'uu Oromoo amma jirtu eda'uu Oromoo halkanii guyyaa'uu jettu milkooyne nuti dubbiin akkas hommaan biraan jirtu tanaaf sheernaa godhe libbiin nan barbaachisu maal godhe uummata Oromooti wallaalaadha waa barumsan qabu waa godhuun danda'an uummata Oromooti maal godhe libbiin haa ergitu maal gootaa laayiknaan jetta kana. Haa ga'u kana bichaa dhiisaa hadha aallee yoo durat baallee caallee daallee dhiisaa teettu bakka ofii haa qabattu gaafa biraa kaafna jarallee hadha dubbiin dubbii eeti yaa rabbi alhamdulillah dhugaa jette yaa ilmaan Oromoo ammallee waliin jirra dhumnee wal biraa kana malee waan haasa'uun beeku ilmaan Oromoo kana sheernaa godhaa wal bira waan biraan beeku wallaahi waan biraan beeku lubbuudhaan tiyya isin jaalladha isin kabaja waan biraan beeku kana malee waan biraan beeku bakka lubbuuki ati kakaraa osoo deemtu jawaarii yaaddoitullee kakaa osoo karaa deemtu kasiiyyuu booyan ilmaan Oromoo tadhumte qabsoo Oromoo keessatti boottuufillee bakka siin jedhaan ka biraan beeku daafi caafisaan irraa dhiisi hadha dubbii ka biraan jiru maasheeriin maaltu jira nama 300 jaatama na daawwataa gammaa jedhaa bara ani kan himaa jiru bara ka guyyaa tokko dhufuun ooltu akkas wayita tiyattu wayita keessaa na barreessitu akka waan hawaa godhuu danda'u wayita waan haasa'u irra na jajjabeessitu akka waan hawaa fuudhuu danda'u ka waa fuudhuu danda'u dhugaa Oromoo. Sallaalee rabbi nama harka fuudhuu danda'a ammallee gartee tahafteef isallee bilisummaaf waan inni muree murteessa keessa isa jiraachisuuf hawaasa halkanii guyyaa dhugaa dhabee dheebotee boo'uu wali dubbiin sheeriin hin jiru naa godhi jedhaatuma sheerna. Godhii siin jala haa soo biraan narraadhiisi siin jala haa soo biraan rabbii keessotaadhu haa soo warri laayikii sun narraadhaabi warri libbiin haa ergitullee narraadhaabi ka qaraatu na bira guutu sanniinuma taan ol kaayadhee taan gabbaa. Baasee itti fayyadama narraa dhiise amma kana bichaa waliin naa gahe lubbuu kiyya kasilaa jireenna Oromoo mijeessuu dhiisi jireenna dhuunfaa keetuu yaa nama osoo mijeeffatin nama hidhamee booyaa oolu yaa nama osoo mana ofiin ijaaratin Oromoo killilii isiitti ijaaruuf naannoo isiitiif wayita isii ciran booyee boochisaa oolu baga gammadde dubbiin waan biraan beeku an siin jedha yaaki kana bichaa beeka ani hin baranne ani hadhuma kana qara kuuwwan faayidaa dhabe na biratti. Kuuwwan kiiloo ayiran kiiloo sukkaraatiin isii mazanaan jiru hankaawwan walaa caa jettamoo daa jettamoo ati baantu jettamoo zaa ati baantu kana guutuu isaatu kiiloo takkarra isii kaayaan jiru dubbiin eedhaa Oromoon kaleessa mammaayitee kaleessa fixe dhugaan qal'attee harkisanii itti baay'atanii cittuu akka jedhan san itti tadammaruu jedhanii dammaraniillee dhugaa Oromoo dhoosuma dadhabanii dubbiin uummata kiyya ammallee borullee gammachuu sifaa nuufaa taatu ka duub gammachuu sifaa nuufaa taatu ka taakkanumatti itti fufnu nuufaa taatu ka. Tadaangaa fi Oromoo teennallee ammaa achi nuutiisitu nuufaa taatu ka wareegamni ijoolleen teenna wareegamtee dhumte sunniin hawaasa amma duubatti hafe kana ka boonsitee ittiin jiraattu haanuu taatu ka wareegamtee ijoollee gartee yeroo maraa dhiiguma gajjiisaa booyaa jaraallee booyaa ka biraa duuba dabalu rabbi nun taasisiin nama asirra dhaabuu danda'u nu haa taasisu ka nama afaan wal beeku rabbi nu haa taasisu ka nama dhugaa wal bira gadhaabatee yoo dhumellee walirra dhumu rabbi nu haa taasisu ka kanaan booda beekan dubbiin gammadinaa daaspooraa kiyya ka wayita fedhe anillee jawaari makanaaf gabbee osi ciree gasi ciru ka akkasittuu namni tokko gartee yoo piipii taate malee pompii yoo boombii fi qarcaasaaf naggaasaaf maaliif gartee tiisisa taate malee ka osoo ansi arrabsu dhugaa keetinaan jettu daaspooraan ameerikaa faati mee maaluma buufte maal fayyadde miliyoona 2-3 qarqaareettaa Oromoo nuti tana nama tokko irraa barbaannaa homattuun toltu ati daaspooraa yuun jedhamtu daazooraa kaansiin akkasumatti aamiin jettee dhugaa keeti kanaan jettu kasan bira'uu tartee
deemaarra katera koon jirti ummanni si nyaatanii bakka si mijeessinuun haan jettu ee dubbiin ee baga gammadde lubbuuki walqabnaafi dhiini kiyya maasi garaan nyaanneefi keemaa garaan hin nyaanneefi oromummaa jennee waliin waamamnee miidhamni keennamaa gartee mataan hin dhukkubsineefi maa nyaataa dhugiitii bakka keessa jirruusan gammachuusan nurraa muree walii yaaduu sa'aatii matakkaaf sa'aatii malamaaf maa dadhabneefi wanni wal arrabsinuuf wanni wal abaarruuf wanni gartee jawaarii tokkichaaf shira jedhanii jawaarii tokkichaaf nama isa jaalatuuf nama isa deeggarullee biyya ambaa keessatti manni hidhaa suudarabiyyatti hadha dhaabbate manni hidhaa oromoo suudarabiyyatti dhaabbate ijoollee waggaa meeqa keessatti dararamaa turte osoo nama aqlii qabu taatee jawaariin hidhuun karaadha nama sodaataniin hidhanii nama shira beeku nama siyaasaa beeku hidhuun akka ijoollee wallaaltuu hidhu ammootu silaa namni aqlii darajaa aqlii namaatiin namatti aara waan taateef haqan godhatu silaa osoo warra aqlii qabu taate ammallee ee beekuu qaban yoo rabbii isin beeksise rabbii isin irraa haa banu yoo akka cufeen isinit cufe ammootu warra gartee isin wareeydan san duuka rabbii isin haa dabalu warra ammaa achillee gartee dhiiga dhugaa dhiiga nyaataa sirra taa'u rabbii isin hin taasisini ee ijoollee tiyya ee takka akkana daifeen beeku ee bagana daifisiiftanii ee bagana gammaddanii ee sagalee naana cadhiftu haga isin na korriftutti ima haasaa ee kana na jala meesheernaaf godhaa ee bagana gammadde oromoo tiyya qulqulluuti gammachuu sifaa siifaa ta'u duub gammachuu gartee haqlii sii dabaltu siifaa ta'u gammachuu gartee coraa si dabaltu siifaa ta'u gammachuu gartee gammachuu teetan irratti gammachuun biraa dachaa daraboodhaan sii deebitu haa taatu tuni gaafii haarawa tuni obboleeysa kii gaafii haarawa tanu amma gaafannee arganneef yookii gaafannee arganne illee jedhamu qabsoyinee iyyinee iyyisiifnee wareeynee gaffuune malee jechuu haa taatu gaafiin isa duraallee darrabamtee dachaa dabaroon jara bira jirti yookiin murna biyya bulchu bira jirti guutuun isiitu ammallee tartiibaan deebi'uu qabdii ee hin deebitillee ee tasgabbii biyya dhoogginee jirraa ee bar ee waal ee da'uu ee isinillee ee naan jedha namni waa wallaalullee waa ijaaruu dadhabu waa balleessuun dadhabu yoo shifeerri nama biraa bu'ee makiinaa san gartee caccabsuun nama hin dhibu shifeerri biyyattii san deemuuf abbaa gadaa ta'e Jawaar Mohaammad urga biyya galee yoo abbaa gadaa ta'e malee abbaa garaallee hin taane abbaa gandaallee hin taane hanumaa fi gartee anaa wallaalaa kanaaf abiyyiin addaan eegaa nama ture Jawaar Mohaammad. Inni qabamuun ammootu cubbuudha kanaaf nu ummanni arsiimaa ol kaanee iyyinee naannawa kaawwan illee waaman maa ka hidhateef kan hidhanne illee walitti asiin daballee jedha kafiin na fuutee dubbiin baganaa gammaddan oromoo tiyyata biyya alaa keessaallee ta'an arrabsuuf taniin arrabsine gartee tana jaalattuuf tanan jaalanne gartee namni ana dhiise ani zakaa na baasuufuma keessaayyuu oromoma keessaayyuu namnummaan Jawaar Mohaammad jaalatu ana akka an haasawurraa laaltee akka an godhadhurraa laaltee akshiina kiyyarraa laaltee laayivii akkaataa nuti dubbadhurraa laaltee bifa ani taa'uun irraa laaltee na jibbuun mala namnummaan Jawaar Mohaammad jaalattu namni dhugaaf isa jaalattu namni dhugaan isa beektu namni abbaa dhugaati jettee isa beektu namni gartee Jawaar Mohaammad osoo hidhatee illee hidhachiisee sabaa sablammii Itoophiyaa hin fixaaf hin ajjeesaan isan beeyin namni gartee osoo humna fedhe illee inni qabaatee haloo gartee ummanni oromoo kaleessa harma murameef harka murameessan inni ol ka'eetiin hin kafalee kafalchiisaan isan beeyin nama dhugaatiin namni isa beektu baga gammadde walumaa galatti kabiyyaa keessa jirtullee kaayi keessatti na waliin shuukkaa fi gartee maraaroo fi magaarrajaa ofitti magaarrajee dubbataa ooltullee waa'ee isaa garaan si cadhisuu dadhabee ka osoo waan kaardiituu hin qabne waan kaardiin guutatu osoo hin qabne mee waan kaardiin haa ergaa jedhaa birrii 10 argataa aktiivistii gartee ka urga dhalatte waa dubbattee hin beeyne sirna oromoo gubannaa kanarra gabbaatee waan biraa taatee waan biraa keessaan hin mul'atte illee baga naa gammadde baga taate yoo hayyuu keetiif qileen bu'ii yoo hayyuu keetiif qoreensin waraaniin yoo hayyuu keetiif sin saqalii yoo biyyateetiif saba keetiif sin ajjeesin eennuuf duuta gaafa guyyaan dhufee ofumaa keetiif hunduuta namni nama tokkoofuu bakka bu'ee du'a namni ufii ufiitiif urwii takkaafuu bakka bu'ee du'a ijoollee wareegamtellee gartee oromiyaa guutuuf oromoo guutuuf bakka buutee duute walumaa galatti baga gammanne isaan du'anillee rabbi warra jaannataan waa godhu warra hafi ammootuu gartee warra waan achi galchisanii warra itti wareegesaniin boonee hadha jiraatu rabbi nu haa taasisu nama gartee ganamallee galgalallee dhugaa nama qabu bira dhaabatuu fi gartee walii beekee wal beekee wal duuka jiraatu rabbi nu haa taasisu nama afaan oromoo wal wallaanchisee gartee afaan oromooti turjumaanee walii hiikaa oolu rabbi nu taasisini nama dubbate guutuu isaatu wal faamu rabbi nu haa taasisu sagalee tiyyatana sheer naa godhaati gammachuun akkana goote wallaalee dura akka dhageen akka keessaa hu amanuullee dadhabee laayivii wayii argee achirratti amane eega amane booda ammootu kafinna fuudhee garaan dhayadhee ciisee sarara 2 moo 3 wayii barreesse
baga naa gammaddan yaa ijoolleetii, yaa ilmaan Oromoo baga gammaddan, gammachuu sifaa Rabbi nuuf haa godhu. Akkaan isin jaaladha. Jaalalumaan isin jaaladhullee jaalala sifaa Rabbi isin haa taasisu. Duuba bakkuma hundattuu ammallee kumaatama keenna, dhibbaatama keenna kagartee mirga Oromooti osoo jedhu qabanii nu jalaa hidhan. Homaan dubbannee akki uummanni Oromoo kun gartee mee hidhannee gartee amaarri kun gaafa nu waganan baay'atiin, gaafa nu waganan baratiin, gaafa ofii nu bulchaa turan, gaafa gartee ganda keessallee, aanaa keessallee, godinarrallee ofii jarri nu bulchaa turte harka nurraa cirte jedhanii gabbaanee harka namarraa ciruu qabna amma baay'annee jennee takkaa qabsoo hin beeknu. Akkasitti takkaa waan akkasii dubbannee hin beeknu. Itoophiyaa matala illee gartee Itoophiyaan jiidee qilleeyaaseentuu nu hadda muramnee boonnee jiraanna takkaan jenna. Sabaa sablan miira akkataa ollaa keenna nu marsee jiru waan beeynuuf, nyaanni jaraa dhugiitiin jaraa hattaa bishaan jarri dhuudhu Oromiyaa keessaa akka madduuf waan beeynuuf gartee dhara akkasiitiif, zulmii akkasiitiin nama deemnee hin beeynu. Garuu waan keenna nuu beekaati. Waan nuyyuu isin bira nyaachuun dandeenyu isinii kutuu dandeenya. Lafateennallee nurraa murtanii nun saamina. Uummata keennallee, hayyuu keennallee hin tuffatina. Barataan keennallee bakka barumsi isa ajaje haa ga'uu gadi hin qabina. Gartee biyya tana keessatti akka nu miliyoona 60 taanees miliyoona 5 taataniin jiraatina yookiin 25 taataniin jiraadhaan jenneen nuti. Gartee numaa miliyoona 60 kanaan isinillee qixa muraada keessanii guuttadhaa biyya keessanirratti. Waan qabdaniinillee, waan beeytaniinillee, waan barattaniinillee, waan barbaadan godhadhaa jiraadhaa. Nuti gartee rakkoo qabnu guutuu isiituu walii qabna. Waan isinii ulfaate homa keessanuu nuti isinii godhaa harkaan nuti seentanii nun saamina. Lafsaa teenna dhuftanii maan nuun hin jedhina. Ayduuddanii gaallaa nuun hin jedhina. Finfinnee keessa teettanii gartee Finfinneen teennan jedhina. Keessatti ammoo jaaradhallee keessa jiraadhallee garuu tiyyaafita amaaraa san jalaadhaya. Gartee dirree dawaata federaalaati jinni yettan isinuma tanatu nu waliin Itoophiyaadha isiin haa taatu rakkoon qabuuti. Haa taatu ammootu biyya federaalaati Oromoon maal asii qabdi jechuun dandeettu akkasiin jedhin beeynee sii beeynee jenna. Kanuma dhugama keenna nu beekuu dadhabanii itti fixanne baga itti fixanne ammootu. Baga boonnee, baga himimmaaniin boonnee, himimmaanuma boonnee, nama garaa nyaannee baga waan argannu guutuu isaatu hin argatin. Eebar silaa booyanii akkas gooneef jedha. Osoo maan booyin walloo nama meeqa julmaan guyyaa tokko dirooniin dhoosifne alhamdulillah hin taati fudhannee jirra jennee qeeballe. Gartee adda bilisummaa Oromoo tochi keessa reedhanii walloon akka jiraniin shafatan. Harargee keessaanillee ol baate adda bilisummaan Oromoo asillee seente jedhanii dirooniin gaddeeman seente malee. Dirooniin dhayxe malee korkoraanni chaayinaatiif hordogaan ammallee adda bilisummaa Oromootiif hawaasa Oromoo adda garagaratti beekuu hin dandeenyu hin dandeettanillee akkasitti nutti haasoytanii gartee warra siyaasaa keessa dulloomee warra gartee waan ta'u wallaalee isin jala duudee amma isinirraa nyaataa jiruuf hareera qicaafii jirtanillee nu haasoysiiftanii nun amansiiftan jennee gabbaanee mirguma keenna falmanne. Haa taatu mirga irratti dhugaaniin kallatti malee hin cittu akkuma Oromoon jettee irra geennee jirra. Akka uummanni Oromoo dhugaa ofii argatu malee hin tasgabboyne. Akka mootuu dhugaa yoo kennaniif Oromoo yoo naman deeggarin mootummaan kumillee ilamee bakkata. Mee bakka sheergoli maan nalaalte sheergoli ofirraa sheergoli si taqqasaa jira moo diraamaa komeedii ta'ee sii dhufe moo maan nalaalte sheergoli harkaan sheergoli nama biroo bira lisaa ga'uuti. Gartee nuti wanni nu barbaanneetiin hin jenne uummata kiyya nuti wanni barbaanneetiin hin jenne mirguma uummata Oromooti. Hayyootuma teenna nu keessatti hin diqqeessinaadha.